اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابه ومن اهتدى بهديه وسنته إلى يوم الدين، وبعد. أيها المسلمون اتقوا الله تعالى. Obboleeyyan keenya ummata keenya Rabbi haa sodaannu, Rabbi sodaadha. فاتقوا الله عباد الله. يا قبروت ربي ربي خيسا صدادا. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا ور ربي اتيامنتن تكتشما ربي خندقوم ستن توحيد ربي خنقبتن صدا لقاس ربي خيسن صدادا تفكيسن كيسن جر تيفا دكان خيست تقراغر من قمن ربي ها صدانو صدا ربي سنقي مؤمن توتاتي صدا ربي سنقي مسلم تون دنيا رتقر قبري تنديمو صدان سنقي والفاتن قمن صدان ملكاين قويا بروفول ربي تندابتو تناف ربي ها صدانو بكديمنت ربي صدادا. التوبة النصوحة. أيها المسلمون عباد الله، وبلينكين ليس بعد الصحة، لا بد بعد الصحة من السقم، وبعد البقاء لا بد من الفناء، وبعد الذنوب لا بد من التوبة، وبعد الشباب لا بد من المشيخة، بعد الحياة موت. وبلين كين دنيانتن نما في دنيانتن jireenyi duniyaa kun jijjiirama hedduu qaba. Hayaata oofnu kana keessa dhukkubaa jira, fayyaatu jira. Dhukkuba booda fayyaan dhufa. Jireenya boodaas mootii jira. Dardarummaa booda jaarsummaa jira. Jaarsummaa yoo dabartees dullumaa jira. Hayaata hanga feete yoo turte mootii jira. Waggaa hanga feete yoo naannoo ittee waggaa haarayaatu jira. Ji'aan ji'atti guyyaan guyyatti jijjiiramaa deema namni. Waggaan waggaa irratti jijjiiramaa deema. Qaamni namaa dadhabaa gara qabrii dhiyaachaati deema. Hayaata keessatti addunyaan tun addunyaa jijjiiramaati. Gabrichi kun jijjiirama kana keessa akka jaalala rabbiitiin addan baane rabbiin waan isa qunnamu akka dhiqachaa deemu tawbaa isaaf godhe. Qaamni namaa bishaaniin qulqullaawa. Jasanni xaaharaa zaahiraatiin tola. Najisni qalbii xaaharaa qalbiitiin tola. Gaafa diliidhaan qalbiin najifamti. Gaafa maasiyaan namni rabbirraa fagaate bishaan baradoo tawbaatiin dhiquu barbaachisa. Xaliila saniin dhiquu barbaachisa. Kan imimmaan oowwaan ijarraatti makamu saamunni. Saniin dhiquu barbaachisa. Yeroon amma jirru Shacbaan Ramadaana simachuu fi qeebaluuf tawbaa gaariin Ramadaanaaf qophaa'uu barbaachisa. إن التوبة عباد الله أمر واجب شرعي. كما ربي ديبون توبان واجب شريعاتي، ولكنه زاد الله عز وجل للمؤمنين. meeshaa sinqii jabaa Rabbiin mu'mintootaaf karaa godhe. إن بابها مفتوح. Ulaansaa yeroo hunda banaadha. Hamineensaa yeroo hunda cimaadha. Qajeellaan mu'mintootaa yeroo hunda isarratti abdiidha. Osoo ruuhin namarraan baane gabrichi raahaattiin godha tawbaa. Waan balleeyse faayilii gara gaggalchee dhukkubsatuurra bishaan tawbaatiin dhiqatee xaaharamuu isaaf wayya. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. رب قاف توباه دبته قبرتشرا قبرتش توبته قبرتش قم ربي ديبي قبرتش وان بل ليس في التبيخ خوان بل ليس سن توبان دقة سر ربي قبروتهم درجالت صفة عباد الرحمن كيست وركنا في كنندرين جيل لكاوي ولا يزنون ورسق قالوا مانقوني ور ربي تشرق سيبني ورن هن وردني قرقدوهم درا فقاتا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. ربي أمتسا يتوبتني توبان دقما بل ليس ثاني خير وخان حسنات التيسا ججيرا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا. ربي إنما توبته توباسا بريتش خيري دلق مليجا ربي سبحانه وتعالى. ilmi namaa kun guutuun dhalateen guddanne akka Rabbiin si ajajee fi akka Rabbi gabbari siin jeetti namni guutuu teen jiru. Ilmi namaa hundi naaqisa. Gariin dilii dalaguun naaqisa qaba. Gariin wahumaniin tolcha juutana irrisuun naaqisa qaba. Cibaadaa Rabbii tagootu hunda gatii bakka Rabbiin himettiin godhe jettee yaaduun gowwummaadha. Baaba kana guuttachuuf Rabbi tawbaa godhe. Baaba kana haquuf Rabbi tawbaa godhe. Namni cibaadaa godhee gatii cibaadaa lakkaawwachuun waliin caalu. Cibaadaa godhaa tawbaa hanga tawbaa jabeessuun wal caala. Sadarkaa qaxxaamuraa tan namaa kennitu tawbaadha. Nasiibatan si tolchitu tawbaadha. Cufti keenyaa huni yaadanna. Namni duniyaa irratti wagguu jiraatu balleeysaa gama Rabbiitti gama macasiyaa hojjatee yoo qulqullaawee keeysaa bahee dhufe Rabbiin harka lamaanis akka qeebalu. Nama tokko ture bara dabre keeysa bara Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaamin dhufin dura seenaa dabrate wagguun himu nabiin keenya. Nama tokkootu ture jaa warra Banii Israa'el irraa. Balleessaa hedduu kan dalage hadachi irratti humaan hambisin lubbuu namaallee kan irraa nafin lubbuu namaallee toora 100 kan guuttate 99 100 guuttatee bira dabre. Tokko dhaqee jarjaraa namaa hoosoo dambaafatiin wahi fatwaa godhu dhaqeet balleessaa dalageetiin deemaa Rabbi naanii araaramaa jeen namaan ajjeese. Namni dubbiin addangaliniif sheekha jee waa hunda himaami. Rabbiin naanii araaramaa siin jee. Aniin kun mizaanan niin deebi'a. Alla waan tana dalaydee moo siin araaramu jeen. Tawbattuu siin araaramu jeen. Eegaan toobadhee naan araaramne 99 qabaa siin dhibba yoo guute hoo jee dhibbaan guute. Kabirootti dhaqe. Ani mujrimaan turee Rabbiin naaf ni araaramaa jeen. Nin toobadha. Rabbiin toobaa naaf ni qeebalaa akka kiyyaa kana ni qeebalaa hii jeen. Ee maaf sin qeeballe? Yootti deebuu baatte. Yoo biyya tanaa badde. Biyyuma tanatti hin dhihaatinii biyyaa badi. Bakka Rabbiin qoftiin si beeku dhaqi. Ittiin deebiinii toobadhu. Imimmaan oowwaa akka baradoo saniin dhiqadhu. Rabbi siif araarama arjaadha jeen. Marabba jee qaceele toobaan muma jalqabee kan imimmaansa akka dumucaarraa roobu. Dachiin irra balleesse tanarraa hin baha jeeti qaceele. Osoo deemuu wasana dachii macasiyaatii fi kheyrii yogguu dhihaate. Bakka sanitti malakal mawtiin ergameetti dhufe ajallisaa dhumee jira. Dachiin macasiyaa irratti dalagee fi dachii kheyrii tan inni badiinsaa irraa mul'atin wasana yogguu dhaqe jige. Malakal mawtiin ruuhii keessaa baase. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akkasin maleeykaan horiyaatti dhayxe maleeykaan eega lubbuun keessaa baate maleeykaa nama simattuu jira cuftinuu akka abbaan dhufeenitti tan simattu. Yoo warra jahannam ta'e maleeykaa jahannamiin nama simata. Yoo warra jannataa ta'e maleeykaa jannataa simata. Namuu ni simanna jee wal dorgome hogguu bakka san dhaytu maleeykaan jannataa maleeykaa jahannamii simachuuf dhufe. Achin wal qaban lakkii kiyyaa name hedduu gateen dhufe. Kheyriin qabu namtichi jahannamit deemaa fuudhuuf hin dhufe jetteeni maleeykaan jahannam. Lakkii kiyyaa toobatee dhufe. Toobaan isaa qeebalamtee warra jannataati ruuhii isaa jannatatti hin galchuu dhufe jetteen maleeykaan jannataa jechuu. Fakhtalafuu calayhi. Irra wal morman. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qaadi alqudaatitti erge. Nama murtii haqaa isaan jiddutti murteessuu dhaddacha achi dhaabu. Maleeykicha bakka sanitti dhaddacha dhaabee murtii haqaa kennutti erge. Deemii nama sana adda baasi. Qiyaasa laalladhu dachii inni irratti kufe san qaama isaa mizaana dachii macasiyaarra mizaanni wayyaan jiramu. Dachii kheyrii irra qaamni isaarra wayyaa jiraa qiyaasiiti akka maanaajaraatti ilaali. Maleeykota san jidduu murteessi jeen maleeykaatti erge. Qaadiin Rabbi irraa tahe hogguu dhufu. Rabbiin makhluuqa dubbisu jidduma tanatti maleeykota ergee warrachi isaa irratti wal mormu jiruu sosoo beekuu yoom takkaa garte toobaa dubbise Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dachii dubbise. Ya dachiin namtichi irra jigerra wayyaan dachii macasiyaati. Dachii macasiyaa irratti dalage saniin dubbisee jalaachi hiiqi jeen. Dachii jannataa san dubbisee jalattichi hiiqi jeen firdiin dhufu jira. Isa firdii godhu dhufu jira. Ati jalaa xiqqochi hiiqi jeen. Ati jalattichi hiiqi jeen mizaanni sii akka wayyaa ta'u. Maleekichi dhufeetii qiyaasuu jalqabe. Hogguu qiyaasu waa xiqqishuma dachii maasiyaa keessa jira. Kottaan cufti haa qiyaasnu jeen maleekotaa wajji ilaalee akkasin maleekaan jannataa fudhattee kutte. Inna Allaha yuhibbu taa'iban. Rabbiin gabricharraa macasiyaa dabarte osoo hin ta'in tooba jaalata jechuuf. Zamana warra Banii Israa'el keessatti lubbuu namaatis Rabbiin ni araarama. Shari'aa Nabi Muhammad keessatti lubbuu namaan araarama Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Lubbuun namaa haqa namaatii hanga namni san takkaa kafalatee takkaa gumaatti fudhatee araaramutti Rabbi lubbuu namaa kophutti araarama. Lubbuun dilii lama qaba. Diliin takka tan Rabbitti dilaawuuti, takka tan muslimtoota abbaa haqaatti dilaawuuti. Lachuu yoo waliin guutamte malee lubbuu namaa Rabbiin hin araaramu shari'aa Nabi Muhammad keessatti jechuudha. Lallaahu afrahu bitawbati al-abdi, Rabbiin akkaan tawbaa gabrichaa qeebalee gammadaa ja'an. Tanaaf Rabbiin makhluuqallee sii dubbisa hogguu ati asii tawbattu. Laakinnahu bakkatti macasiyaa dalayde sanitti hin dhihaatin. Namni farshoon Rabbi mokkore mana farshootti hin dhihaatin. Namni sagaggaalummaa bakka sanitti hin dhihaatin. Wasaayila waan nama san geessutti hin dhihaatin. Namni hama namaa taa'ee hamatu humsiyoona namaa haasawa hama namaa sanitti hin dhihaatin. Garee sharriitti hin dhihaatin. Toobbaan naaf haa qeebalamtu yoo taate. Faayilii kee jijjiirradhu. Mizaana kee jijjiirradhu, Ramadaanaaf deemta. Namatti hidhattu laalladhu. Garee sharrii tan teessee foon namaa nyaattu, nama hamattu, ashraara alkhalqi ittiin hidhatin. Lafarra guutu. Rabbi toobaa sii qeebaluudhaaf guyyaa muraasa hafe kana keessatti يا أيها الناس توبوا إلى الله جميعا رب سبحانه وتعالى. كما ربي خيسني شفت ديبي يا ربي توبة سني فرار ما جمالف توبان ساتنا دبتم. إبليسني واهنده ونكا جلو تسدلن توبة قبرتشات وقوة استغفار قوت وقوة خجل الله لا رحمن دردويت هقواتي ربي تيف خنتو هقونين بلي سجدتو تنفرتو. إبليس نهدو قد شيطان نهدو سجبا سرا فقاتا وقوم عسياس نمدل سيسكجو أهلكتهم بالذنوب معسيان غرقيت في وقوه النجي وأهلكوني بالتوبة جاجا أني معسيانين الراخفلي وأهلكوني بالتوبة توبا قبنين بل جاء إبليسني. نعوذ بالله. قاف دلين مرة أرقمت قفامتي خطوبة قاف حياني أوفا كان توبة شادي موية. يقول الرسول صلى الله عليه وآله وسلم إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل. رسول كان جان حديث مسلم خيست أبي موسى الأشعري كانوا ديسو ربي نركساني بلسا قلقل قبرتشسا قيبلوف إسا توبة توبة سارا قيبلوف أركسا بلانا ربي وكلتا يديه يمين هركلتشو سامر.